doktora buusee doktoraa wajjin hojjedhu hin eeyyamtaa? Animo. Jechuun walaloo isa qopheessaa jiru kana qopheessinee kaan qopheessinee jirra kaan qopheessaa jirraa mi? Isa kan dhiistee ishee waliin hojjechuuma. Isuma ati qopheessite kana isii kedhaa kennee wajjin hojjechuudha bar. Ani taabii kiyyammaa dabarsee namaan kennutti na ajjee bar. Hirriban itti dhabe. Dhageessee doktora. Ayyee waan dhagee anillee deebisii deebi'u. Qorataa. Wayi ka xumurree kaane. Kanaafuu wajjin hojjannee xumurree isa qabne xumurree kaane isa gara kaane abbaa feete wajjin hojjechuu mirga qabdaa jechuu keeti. Yaa. Siif galaama. Anis kanumaan jedheedha. Wajjin isa qabne xumurree isa hafe immoo erga xumurree gara biraatti ceenaa jedhee sitti meera. Isheenis kanuma jettee jechuudha. Xumurtanii? Ani immoo akkanan jedha. Eda kan waliin haasaa turre qorataa yoo iddoo san maqaan koo bu'e rakkoo hin qabu. Yoo garuu itti ta'abeera itti dadhabeera maqaa iddoo ishee hin buusu waan isheen sun jettu si ta'uu dhabu hin beeku garuu dubartii wajjin inni walaloo barreessu nan dhagaheen jira. Dubartiin sun yoo maqaa kan kootiin fakkeenyaaf qorataa koo bakka jettu san inni illeen maqaa san biiftuu koo jedhee akkasitti wal jala akka nama jedheetti jettan is normaali. Yookaan immoo atillee walaloo kan kee bakka sorry qoyka dubbii Oromoo baha hin dhoogganii gala dhoogganii jedhe Oromoon. Ani fixachiisii ka'iitii dubbii kan keef deebisu. Anna yookaan bakka qorataa kan koo jedhu san sagalee kootu keessa bu'ee hojjeta walaloo kan. Takkii dammoo atilleen bakka kan kee keessaa furattee bakka si ibsu innilleen bakka ofii keessaa furatee adda addatti hojjetan. Yookaan immoo innummaan dhalaa faarsee dhalaan isa faarsitee walaloo miti wanti fedhamaaf quraana rabbii seetamoo waan kana kaarra ciccitu ati qorataa hin dhiisu baffisu neeyyamu. Ani bakka kana qorataa gaafadha. Maal jettee ati qorata osoo ofii kootii yaadatti hin kennin yaada isaa gaafadha. Maal jette? Ani danfite dubbii. Yoo biqiltuuni bakka maqaa kee buuftee yookaan maqaa nama biraa buuftee rakkoon qabu nan kennaa. Hin hojjannaa yoo akkasiin jetteen jedhan kan siiti waan ta'eef. Yoo siin immoo lakkin buusu jette an waanin waliigalteedhaan wajjiniin jalqabe tokko akkuma waliigaletti xumuree isa lamiitti immoo lammataa yookaan hojjechuu dhiisuu dandeenyaa yookaan immoo waliigaltee biraatiin haala biraatiin karaa biraatiin hojjechuu dandeenyaa dheenitti. Ani namuma yaada kana fide ani kobar maqaa kee jijjiiri maqaa nama biraatiin dubbadhu jechuun anaaf eenyummaa kee kan dabarsi nama biraatiif laadhu yookiin immoo waan itti hajjaatee dhabde kana dabarsi nama biraatiif laadhu akkanaan jedhama itti fudhadhaan anyway. Ani dachiin kun iftooniin kun walitti xixamnaan maqaan kiyya hin jijjiiramu. Maqaan kiyya akkasumatti ta'a. Waan fedhe yoo dhufe ani maqaa kiyya maqaa nama osoo maqaa qabu amma nu miti bar nu jennee miti bar osoo jiru maqaa nama biraatti waamamee na waadhaan si hima jala muree. Amma wanti sii galuu qabu biqiltuu doktor Siibis. Namni waan jalqabe tokko waan irratti waliigalee gale tokko xumuruun dirqama. Isa sichitti tarii immoo yoo ta'in hojjetu yoo hin taane dhiisuu danda'a. Waan jalqabe tokko immoo xumuruun dirqama isaati waan itti dadhabe tokko. Amma isiin hojii hojjetaa hojiirraa kaatee barreessaa itti dadhabdee hojjette. Itti dadhabuu caala immoo kaayyeeffattee wanti kun waan keessa koo jiru siigalee waan keessa koo jiru itti dhimmitee waan nama fayyadu itti kaayyoo fi gara sana deebiftee waan hojjettee fi tokko haamilee si cabaa inni lammaffaa immoo dadhabbii baay'ee qaba jechuun mana namaa taa'anii hojjetan waan ta'eef. Anis hojii hojjetaa itti dadhabaa hirribatti dhabee sa'aatii hirriba koorraa kutee of dadhabsiisee isii wajjiniin hojjedhe. Akkas jedhe asitti wal keessatti walitti iyyaa.
Kanaaf waan eegalte tokko waan xumurtee eegaltee miti bar xumurame bar sagalee qofa waraabamu malee xumurameera bar si galee waan xumurame kana xumuratti godhanii cufuun immoo dirqama akkamitti mee anaaf isiyyoo wajjin halaala walirraa teenye miti qaamaan wal bira ciimne kilaasii tokko keessa teenye wajjiniin hojjanne silaa akka haaruun qabdu waan kanatti nu jabeessuu qabda dhugaa dubbachuuf isuma dhugaati bar. Akkaanis akkasiin jedhee barama taabii yeroo dheeraaf waliin ta'anii itti taa'amnee barreessaa turre irribatti hidhamne jechuudha. Yeroo dhuftee guyyaa takka keessa waan kana diigaa waan kana jijjiiraa jettu ani siin dubbachuurra yoo ati yaada kana fudhachuu kee hedduu natti dhaga'amanii maaliif akka itti irribatti hidhamnee itti taa'amnee itti hojjenne ni beekta waan taateef. Onneen koo keeti abshir wallaahi nama tokko iyyuu hin kennu keetu. Si galee onneen koo keetuma nama tokko dabarsee hin kennu abshir. Eenyuun jiraatu? Utuu biqiltuun iyyuu nama onnee koo waa'ee kadhaa gahe siiniin jedhaadha bar. Utuu biqiltuun nama onnee koo na gaafatu narraa fudhachuuf onnee jaalala gara bultiitiin narraa fudhachuuf tattaafataa jirti ta'e silaa yoona akkanatti lakki waan wajjin eegale nan xumura jedhee hin dubbatu si galee. Waan isiin hiriyaa gaarii waan isiin nama gaarii taatee fi nama gaarii haaluma gaariidhaan jecha gaarii gocha gaariidhaan wajjiniin deeman si galee akkasii wallaahi akkasii. Okay. Achirratti jechuudha. Afaaniin onneen kootii onneen kan koo keetii onneen kee kiyya jechuun tasuma hin furadhu. Nama onnee wal jaallatu yookaan jaalala dhugaa waliif qabu jechuun nama waan jedhan walii dhagahu. Nama waan ansiin jedhe atis dhageette kana jechuun si gorsa yookaan si gabroomsaa amma miidiyaa irra deemu kanaa miti. Nama atillee waan an jedhu dhageesse anillee waan ati jettu dhagahudha. Ati yoo waan adiisi wanti kun naaf hin taane. Wal hubatuun hin jiru bar wal hubaddaas. Bagataani numaaf dhiisi ka keenya lamaan hedduu numaaf dhiisi soorii galatoom. Dhiifama biqiltuu bakka sii bu'ee dhiifama siin jedha. Dhugaa rabbi. Wallaahi billaahi dhiifama. No. Rakkoon qabu. Furata. Hedduu keenya isaa wanta inni fedhe naanaa jedhu. Innis waan fedhe naanaa jedhu anillee waan fedhe isaanaa jedhu. Hedduu keenya soorii warri koomentis ta'e warri gastii keessan seenina. Ati